har'as dhugee dhufe namichi kun har'as dhugee dhufe. Yaa gooftaa kooti, yaa Rabbi, yookiin namicha kana narraa kaasii yookiin immoo anuma fudhadhu. Kana malee farda biraan hin jiru. Ani kan hin jedhu dhugaatii kana yoom dhaabuudhaaf kan itti yaadaa yoom dhaabda jechuun gaaffiidhumata. Siif dhugaatii yooman gargar baasee ilaalaan yooman gargar baasee argaa. Qoyoo dhaabuudhaaf dhugaatii kana. Ani dhugaatii kana hin gurguru gaafati meeqa beekan gaafa meekaappii fayyadamuudhaaf meekaappiif dhugaatii maal ta'uu agarsiise. Ani kan meekaappii dibadhu sitti bareedee mul'achuudhaaf haa ta'u dhugaatii kana maalumaaf naa dhugda. Ani kana dhugaatii dhuguufi gadi bareedee bakkaatti mul'attu. Akkan sitti bareedee mul'adhuufi.